itti baase dukaanaa fi waan adda addaa balbalaa afaan beektaami. Waan san hunda diitoora itti naqeeti, horoksii itti naqeeti, filaasha adda addaa kana dhiqeeti masa qulqulleesse. Saniifuu ani nama nagiyaan falan, nama qulqulluun falan, nama osoo kan Achirratti hangaafi qabayyuu akka to'aana fi balbala fa'aa itti baastu yoo ka beektu taate waan dandeettii akkana kana qabaatte ka maktaba banatteetiin uummata irraa waa balleessudha. Waan tokko garuu hin dogongoriin akka ebaluutitti sirbaa morma nama jallisaa jedha Oromoon. Waan hundaafuu dhiifama naa godhu saayibii. Ani waan kiyya fudhee jiraati. Isintu wal fa'a mala. Afaan Oromoo akkana hin beekan. Abshir. Maqmaasa kun maqmaasa biyya teenyaan fakkaatu akkamitu. Ati afaan Oromoo wayii sii gale duraan si bira gale malee. Mee waa hundaafuu amitti teetan biraa kootuuti nama akkanatti hin dararin. Gurbaa saayiba kiyyaa ka maktabaa ka dhufees. Mee yaa jaarsa kiyyaa habiibi kiyyaa tokkicha kiyya mee ani maaliin balleessa? Mee maali shari'aa? Qulqullina barbaade jechuun haa dubbiidha tunis. Ee, Kun haa dubbii- usuure haa dubbiidha. usuure haa Mana balbala. hundayyuu na ilaalchita. Dubbiidhaan siin jee. Dubbiidha habiibtii tiyya gurbaa kana mahkamaan taane tukaana, xaasa, sahana, Ittiin ol baha, olee, ittiin sagaraa baha, hai. kana hunda mana kooti. Biddeena mi'a biddeena qabbanaawaa mi'aawaadha jaan beektaa? Saniifuu ani fireen egaa akka isaan akka saniin mana xurasa mee naagesanii kun abbaan ani haa hiriyaan tiyya mana tiyya yogguu mana kana dhufti mee akka naan jaan. Ani qulqulluu tana. Ajaa'ibni dhufe. Ani dubbiin irra. Habiibiti dubbiin heddumeessin. Yaa. Namni oguu kana ittiin dubbatin guyyaa lama booda isin ariin siimeen. Ani dubbiin irra dhiisee waan dallaallu kunaaf hin taane ani. Uummanni galoosa dhiisii. Ajaa'ibni dhufe ifumaaf deem bira dhaqi saayiba keessan jettee na ergite amma naaf hin taane kan. Akkam isa? Mee akka uummattiin afaan sii kana beeka guyyaa dubbi halkan dubbi sirallee hojjechiisne siin dubbu. Irratti amma. Isaan kuttee jirti. Faxarallee goonee fi isaan kuttee wayinan dhiisu warra dhiirota. Isaan kuttee isaan kuttee. Isaan kuttee jirti. Ayilaa zaatuma maaliin ta'e? Wayi. Uummanni amma dhufe kunis naaf hin taane uummanni kun qaaxiraa na bulchan. Uummanni kun wallahi naaf hin taane. Isaan kaan lafa islaamaattiin hima. Uummanni kun naaf hin taane. Qaalitiin sun jaartiin isaa naaf hin taane. Keessaa booda dallaalti sana. Ija duraan na bira didee. Fuulli isaa tokko irra fe wallahi manaa mana dhufaa waan. Na jalaa booda didee akka uumaan taane yoo. Maali amma kiyya maali? Ollaa kana dallaaltiin seerna keessa ta'ee jira. Gurra fedhe lillisu, hogguun taa'ee lillisu. Bilmee keetiin firaa faxara godha, musaan kaasa. Maal bira itti faxara godhatiin kaasa. Hayi numaatu harkaa dhoggooti isa maal garsiisuu feeti? Mujaarsee garsiisuu feeti. Hayi galchiisa ajaa'ibaa ture nin seenaa kun ollaa maal naa fedhe isa? Abdi, Abdi, Abdi jee, hey, Maal maal? way, maal lama zaata irra fooni ol, hay uummanni kam nu galeessu kan kaasanii uummanni kan irraa baasu uummata kan kan irraa baasu, kan irraa baasu sin jee, hey, Maal maal talbaareessite kana maal? maal si baaleessa, Maal? laa zaata irra foonoo maal jedhati, hay kan irraa baasu uummata kana kan irraa baasi, uummanni kam nu godhanii hey hanqana bu obsati us jettee bi usee hanqana achi ammoo usuu hin danda'u, kan irraa baasu. Maal maal nin baasu? Wanni hin baasu wanni naqu maali? Maali wanni baasinaan jettu? Maal baasta kaa bineensa bira jiru kana irraa baasa hey. Bineensa maali maaltu seene? Bofa moo? Ufumaan aboo ollaan jiru kanarraa baasa uummata amma deeggarta kan bira gudaan kanarraa kan irraa baasa dadhabeetu jira mataa shirna jeetu jira ani hanganaa jeen obsu sin jeen obsu hin obsu kanarraa baasa odoo naaf isin argamu. Mee maaluma si godhan uummanni kun kalee gale mana kanatti maaluma ati rakkummaan ati haasa'aa ooltu sa maaluma. Hin maal jette waan na godhan baata waan na godhan qabani uummanni habiibii kiyya haa uummata usii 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 jettee ani hanganaa achi haa hee ani bar ilmoo namaati bar usuu hin danda'u sin jee saniifuu kanarraa baasi qaalittii tana sanuu gudeemtu laan harakata minniq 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 inni gosuu deemti bar anis bar hariifa bar akkasitti kana hariifa bar hariifni osii qaba kanarraa baas kaama kee danda'u ani hanganaa achi bata shina jee jira inni gosuu deemti kana Of rakkoon qabu abeetti halkan guyyaa hiraar malee faayidaan qabu. Nama seenes dubbamu mana kana akka maal irraa Silaa rafuun danda'an. Way maal taate isaanii dalatti lallabee kaane haa kana akkamiin taa'ee usaame ani. Khalaas. Fatara illee deemte kafeeti nyaaddu ani fatara hin goonu fatara dabin. Waan nyaattu nan goone amma. Goone ani maal Dubbii malee moo? Ani goone haa uummanni kanatti. Haa isaan kana darbita. Haa yaabdi haa si baasan uummanni kana nama haa si baasan. Haay waan mucaan akkana harkaati si akkana na garsiifattuufu hi waan agartee beeti hayyee filima keessa harkatiin jira. Haa si baasu. Jaarsa ganama akkasitti naannolee akkasitti deemee ollaa kana jecha ollaa afaanii fidduu isaanii adda hin beekne kana. Hayi laamaa hin dhufin faxara illee hin nyaanne walli narraa aareensa. Uummata kaasnarraa hin baafne isaanatti hin dhufne ani afaan wallaahitti hin jiru. Wayyaa rabbi kiyya nama ta'e eessa dhaqanii wayyaa rabbi. Sama sagaleen nama irra jira. Hayi uummanni laamaa yaane. Hayi lallaba kee ganama hin dagaani uummanni. Hayi. Khadija. Mee waan qaama firaa gosuun na qaba. Habibi saabuna fudhattee? Ee fudhatiin jira. Inumaa ammaa mana haasa'u inumaa ni haasa'u habibi kiyya saabuna fudhattee mana mana abbaa sana jiranii hoy ajaa'iba muka dhiibaa. Haamaa kun kuduraalee muka dhiiba haamaa kun nama dhiiba. Hai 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 obboleessa kiyya mee kophee kiyya baasi mee baasi. Tokko deemtuu ati baasi mee. Hai akkamittu kophee alaatti deemu akkasa sagaraa haasa'an obboleessa hai maal taate? Mana fincaanitti ni seemtee. Mana fincaanitti namni bar sintra hojii bitatee hammaaman seenaa bar sagaraan seenaa mush kanamaa fuudhee hammaaman seenaa immoo dhuftee wate akkam. Hayyatu maashiitti egaa dhiifama walitti hin deebi'u. Hayya kophee seeni mee kophee kophee manatti seeni. Hojii salaanna mana kana keessa weekki keessaniiti. Hayyee siin jedhe. Hayyee bacu bishaan itti naqqisan booda. Ni beesa sanuu qaama dhiqatee naa ba'a sanuu mee akkam godhe sagaraa. Uy ajaan nu fixxe mee akkuma seenna akka akka seenuu nu dhorkan akka isaan dhorku uummata kana ollaa akkami. Wayyaa rabbii mee sagaraa kana mee akkami seenna ganaa mee akkami seenna isaaniif dhiisuure isaaniif dhiisu sagaraa kana mee haya isaaniif hin dhiisaa haa jaarsin dubbatin naan jee afaatti hin barin naan jee hinoo haa ganamaan ka'ee naan loleeksatti isaaniif jecha sagaraa mee kan cicceessan mee akkami seennaa mee naa hima mee akkamatti hin seene mee mee akkamatti mee akkami seenu udaadha. Ana immoo obboleessatti bilbileetiin hoo isa kanarraa anaaf isa gargar nu baasee hin jaa uummata kanarraa baasanii cincaan nu fixxee ish mee firraa hin cufaa waan fitinaan na qabatte ani kan waan taate anaaf isallee gargar haa nu baasu uummata kaas haa nurraa baasu ani hin danda'u ammaatti bilbiladha. Cincaan mana nuti seenne mana kiyya dibaanaa taafii uun seenee tottolche ani akka isaaniiti. Hayi udaa'ee naa gabbaa sanuu bishaatti hin naqin ana ammaatti bilbilaa mihan. Hai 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 hai. Uummata ittiin dubbatiin uummata afaan takka itti baasin dubbatiin usaagaan wayii harreera. Hamma dhufee halli takkaanu godhu furmaata takkaanu ittiin. Kunis hin kaasusa. Heelo. Salaam alaikum. Akkam obboleessi. Fayyaadha. Jirta. Lakki nagaya. Arasiin barbaadamee hootu hin dhufta. Maaliifi aboo dubbii jidduu lakkaan harkaan qaba hootu haa. Wallahi hara haa ajab fartii fi sifar hootu turin. Akkasi. Bilbila sitti hima. Hayyee laasa bilbilgeeffadhu. Ollaa tokko irra dhufe warra mana kireeffatu mana namni tokko hin jiru mini beektaami ammaan dura. Akkasitti nama laffite. Nama finnaan uummanni uummata goosawaa siin jee uummata laal uummata bismillaahi rahmaan rahiim warra akhira duniyaa irraa dhufe warra waan takka hin beekne badawa uummata waan takka hin beekne siin jee amma mana qulqullee mana keessatti beektaa qulqulluu ani salaatan nama salaatu saniifuu qulqullaan barbaadina saniifuu nama sagaraa seenanii ittiin dubbatin naan jee afaan ittiin barin naan jee ittiin dubbatin naan jee uummanni ollaadhaaf naamin jee afaan na qaba amma laal sagaraa seenaa abbaa ollaan galansan kan hammaama seenanii bishaan ittiin neeni shurufkaan na fixxeen. Akkamitti taanee hani dhukkubsa taanee dhukku ani hin danda'u haa shurufkaan hin danda'u ani ilmaan hin qabu cicciqii hin qabu maaliif waan namaatiin mataa boreessa. Amma hootu alaa halli takka godhu hootu har'a anaaf isallee gargar nu baasi uummata kaasnarraa baasi. Amma hootu siin jee hayyee nagee. Hayi maaliif hin qixaaxamaan namaan ilmoo namaatti baranillee. Hayyee dumaashii tiyya qaali. Mee maaltu maal ta'e gurbaan mana fincaanii yoo seene sani maal balleesse? Waan balleessin qaba yaaboo. Waan hin balleessin qaba mucaan. Mana fincaanii seene jennaan kan beektaami. Een beek. Wanta kan beektaami. Makaddaamoo? Ee. Ee. Waan akkanaa sagaraa keessa kaayee naa gabbe. Astaghfirullah. Waan akkamiitta sababa silaa kaayellee hochiise maal qaba? Hii akkasuma kaayee naa gabbe. Mee maal merkuurii dha naa himi. Hii merkuurii naa kaayee sagaraa keessa. Maal yoo suuta nyaate? Ani maalitti beekan uummanni kun hafna godhan jira. Uummata kanaa shiishna godhan jira. Ay dadhabdeetiin jira. Hanqa duraanii jira. Innaa kabaja jaarsi kiyyaa fi dhuse malee isaanii qaaqaan hojiisan laal. Qaaqaan sila hulaa banee fi laal. Hulaan isaan fiidara isaanii kana walitti shaararra kaaya laal. Ammoo kabaja jaarsi kiyyaa takka min godhane isarra dabreetiin dubbadhu jedhanii calje. Isallee arga nama itti himnaan naannolee laammaa hin dhufne laal. Qadaallee manatti hin nyaanne. Inoo laal. Dubbiin tan. Ani amma dubbii takka na godhe laal. Firmaatuma qofa na godhe laal ammaan. Anaaf isallee adda baasi, uummata kanarraa baasi. Hin danda'u waan biraa takka dubbiin hin jirtu. Ani asoo bira takka dadhabadheet hin jiru. Maaloo yaa jarana maali? Maali namni oga yoomiiti of hin bartu? Nama hin bartu? Attam taana nummaan mee maaluma taana? Mee kana anatu furmaata itti godha. Isin mee naa obsa. Ani hangana jechuun danda'u kan aarra laal si'a kana keessatti hii narraa baasuu qabda. Isallee anaaf isallee gargar nu baasuu qabda. Ani uummanni kun laal hii asii asii isaanitti nagaamu narraa baasi. Mee amma waan godhu ana itti bilbila. Yoo mana fincaanii seene kana way waa isiniin jedhe. Waan taknaan hin jenne ammoo kophee tiyaatariin gadda haaree bitee nuti yaaboo aararraan baane inni itti naa kaayee miila isaa guddaa san kottee qabu san miila isaatti kaayee miila gurraacha san sagaraan naa seene. Uzu billaa min Ammoo waan taknaan hin jenne dumaashillee dhiifama naan jee waan taknaan hin jenne ammoo akkamitti kophee tiyaataritti kaayee sagaraa seene. Haa dhiifama isiniin jedhee. Jee akkamitti kophee tiyyooffatee dhiifama naan jaa inni hayi inni eessaa dhufe kana bidooticha. Uummata gurra. Amma itti bilbila mee amma itti bilbila. Bilbili. Amma itti bilbila. Furmaata na godhe amma itti bilbila. Ayyaa. Maal taate gurbaa? Inni obboleessa kiyya akkami? Akka maaltu jira minnee gattaa'e? Maal jirtaati? Akkana hiraarsite si hiraarsite. Hundaa dhaga'een beektaniimi. Niin beeku obboleessa kiyya. Waa hundaa quba qaba. Akki kun akkanaami. Mee akka godhadhaati sirraaya. Hayyee obboleessa kiyya atillee si darartee mana keetirraa ishii si fiduu siitti ani laal rakkoo takka irraa hin qabu haadha warra kiyyaatii fi mana kiyya irraa. An dhufuu waa dararaami isinummaa odoo walii galtanii. Odoo namaan galtanii. Obboleessa kiyya illee darartee hin deemne. Barii bariituu gubachuu galgaluu yaa'itee dubbachuu awwaya jaalala godhachuu andadhabe si waliin jiraachuu. Maal godhataa kun? Ilmi hayyuu ilmuma hayyuuti. Abbaan kiyya bar imanaaf si dhale. Galatuma obboleessa kiyya deemnaaf. Deemna kee hangali. Wayi anumaatu badii qabaan saayaboo anaa badii qaba. Tolchuun qabu waan hunda. Obboleessa kiyya guddaallee manarraa kaasteeti asii fittee asirra rakkite. Yoo qaceelte mataa isiitiif haa qaceeltu. Mee ammoo maal dhiistee baate? Obboleessa kiyya baanaan jaluma baate. Guggumaa sun waan kana haasuutiin dhage. Ifiin haasawaa kutte. Itti dhisi waan dhuftuun hin laalaale. Seenaa seenaa hotta hotta ta'a. Hotta hotta. Asiin taa'i taa'i taa'i. Ol bee ol bee taa'i. Ol baa ta'a ta'a. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam obboleessa kiyya taa'i taa'i mee. Tolfadhaa ta'a. Aalii walitti qabdee naaf fidde ollaa kottu kottu asiin taa'i maali yaadni kee? Hayi ollaa Yaada keetiin bulu kottu. Hayi har'a ollaa dhufu walitti qabdee fidde nagoo maali? Hayi ollaa malee akkamitti jiraatan? Har'aan tana namitti jijjiiramtee fakkaatti. Akkasiisa. Maashaallah. Jaalala wajjin jiraachuu hoggayyuu qoflaan taphanii waan irra kunnees yaadachuu irraa hin baane na gorfachuu.